ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا الله. درسين تيني تفرجا جرو تفسير خيستي الرانتنا سورة التين فرنا إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. أكنج ربي سبحانه وتعالى. سورة تني سورة التين جامتي يا ممتي وان تين إسي خيسة دبتموف إسين آية سديتي مكة بوفمتي جان مكة نبي خينيرتي بوفمتي جاني دبتن ورا tokko tokko kan gartee akka Qurtubii fa Ibn Abbas irraa Madiina buufamte warra jiru numa jira, laakiin ammoo isiin Makka buufamte jedhan. Suuraa tana duuba nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa Baraa ibn Caazib irraa Bukhaarii Muslim biratti ammallee warra sunanaa biratti akkuma dhufetti nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam imaltuu keeysatti hoggaa ishaa'ii salaate rak'aa duraa keessatti akka rak'aa boodaa keessattis wattiin wazaytuun faa haqara'u tahee je Baraa ibn Caazib. Duuba imaltuu san keessatti rak'aa takkaa rak'aa lamaanii keessatti wattiin wazaytuun qaree je. Nam tokkollee sagaleen isaa akka rasuulaa bareedu haqaraatiin isaa akkaan toltu nabiyyi keenyarra hin agarree je. Akkasumatti gaa nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo namaan salaatan suuraa gaggabaabduu qara'an waan nama keessatti ijoollee fi haadhowwan ijoolleen wajjin dhufanii fi manguddoolee fi namni fayyaa hin qabnee fi haajaa waan jiraniif. Tanaaf akkasitti nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam suuratu tiinii fi suuratul qadri faa walleyli faa washamsi faa qara'an jedhan. Tayyib. Tiin jechuun waan nyaadhamaatii akkuma aayata duraa keessa rabbiin dubbatetti tiin jechuun waan kuduraalee gartee waan nyaadhamaa irraa takka tiin yamtee yaamamti. Tiiniin tuni duuba ta biyya teenyaa ta shawkaa jedhaniin ta kaa'uu hadaamii jedhaniin ta qoree qabdu ta gurra babal'attu sanii miti. Tuni amma baay'inaan biyya Shaam keessatti argamti. Tiin jamtee yaamamti. Akka firii agamsaa ta kaa'uu akka firii biyya teenyallee waan nyaadhamu waan takkaa jira maqaa isii yaadadhu sanii walitti dhiyaatti. Almuhim tiiniin tun hedduudha. Mahallii kuduraa fawaakee gurgurtu keessa ni agartan. Namni beeytaniiyu. Akkana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala bismillaahi irrahmaani irrahiim. Wattiini wazzaytuun. Wattiini tiiniin kakadhe tiinii namni nyaatu. Tiiniin kakadhe biyya teenya waan hedduu hin jirreef maqaan isii afaan Oromootti hin beekamu tiinuma jedhaniin. Wattiini tiiniin kakadhe jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Rabbiin waan fedheen kakata. Tiinii namni nyaatu san. Wazaytuuni ammallee zaytunaan kakadhe. Zaytunii akka biyya teenyaa sanii miti. Zaytunni kan biyya Arabaa keessatti culbaa xaasaalee keessa gurguramu kafiriin isaa gurraachaa kana kadhan gaggaawu isa kana micciiranii cuunfanii zaytuun keessaa baasan. Tiinii tana zaytuuna tana cuunfanii. Duuba zaytuun tuni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata hedduu keessa dubbate. Suuratul Mu'minuun keessatti illee Rabbiin dubbatee akkana jedhe: وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن والصبغ للآكلين. كان ربي سبحانه وتعالى. أما اللي ربين سورة النور كيست اللي دبته جرا. ربين كينيا آخرة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. ربين دبته ستيس. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية. جاء رب دبته مخبر خيفة ما تجي رب دبته مخيسيدا دبته مخ زيتونا خنا زيتوني فريسانين زيتونة فريسانين زيتونة جانين فري قراتي سنين تكاو مخسنين شجر الزيتون جانين مخ زيتوني الرا ألمو الرا أرجمو يجو Oggaa irraa miiramee micciiramee cuunfamee jalaa bahee zeenni sun zeeta zaytuun jedhama. Zeeta gartee zaytuun irraa cuunfame jechuudha. Wanni Rabbiin tanaan kakateef gaa Rabbiin waan fedheen kakataa waan tana faayidaa jabduu qaama namaatiif qaba jedhan ammas. Uummanni culamaa'ii warri doktoranii oggaa dubbatan tiiniin tun qochummaa irratti illee haffalliidha. Namatti sun ulfaattu qaama namaa kanaaf fiitaamina adda addaa kan itti jedhan. زيتون اللي نكسم جان زيت الزيتون كل ما شرانا ماتي في ديغا في أني في خلي في تروفي وهم دافو دواء رجال دواء الدادا خيسب قرما. طيب تناف ربنا خاتين جان وان إني بركة فماتيف وان فائدان ساهد دوتاتيف آمنا ماتيف وان دهانا ماتيف أكام بريداته في جان. طيب أما اللي ربين مكين كنا بيا أنبيوتين كيسة ترن بيا شام تنا خربين الأرض المقدسة جاء ربين دبت دتشي برخي فمتو جاء دبت ربين اللي انسسي بريدة خضرالي أجائبة أشرا أومشم ربين قا أمتا تتبدو سنين إسام مكوري أكملي جنكاي رملي Kuni gartee sababuma badii isaaniitiif Rabbiin jira kana irratti katabe. Biyya ajaa'ibaati. Wattiini tiinii kakadhee wazaytuuni zaytuunaan kakadhee jee Rabbiin waxuuri siiniina gaaras xuuri siinaa kanaan kakadhee. Xuuri jechuun gaara gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Muusaa irratti dubbise. Gaara suni jedhan. Gaarri kun Shaamsan keessa jira. Biyyuma Shaam tana keessa jira. Wanni Iraaq tunii fi Suuriyaa fi akkasumatti Ordon tanaa fi ilaa Falastiin tun guutumattuu Lubnaan tanaa wajjin biyya Shaam jettee yaamamti. Duuba Rabbiin gaara saniin kakate. Gaara gartee Muusaa Rabbiin irratti dubbise. Gaarri sun waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Muusaa irratti dubbiseef kabajamaa ta'e waan ambiyootan hedduun naannoo sanii ergamteef Rabbiin kabaje. Gandi tokko ka kabajamu ka guddatu nama keessa jiruuni nama keessa argamuuni nama cocollee gaggaarii saalixoota keessa jiruuni. Tanaaf ambiyootiin hedduun biyya Shaam tana keessa ergamte Bani Israa'el irraa. Tanaaf Rabbiin kakateen jedhan. Waxuuri siiniina gaara xuuri siinaa jedhamuun kakadhe. Siin jechuun gartee mukaa jedhan. Gaara mukni irra jiruu jedhan. Namni gariin ammoo Siiniin jechuun kun afaan Habashaati. Gaara xuuriin kun gaara jechuudha. Siiniiniin kan mukkeen adda addaa irra jiru jechuudha jedhan. Takkaahuu siiniin jechuun kun afaan Suryaaniiti jedhan. Afaan warra Bani Israa'el. Cibriyyaa jira, Suryaaniyyaa jira. Ammoo namni gariin akkitti qara'ee waxuuri seenaa afaa je'ee qara'an jedhan namni gariin. Rabbiin gaa bakka biraa dubbatee jira akkuma aayata reefu dubbanne san keessatti washajaratan takhruju min xuuri seenaa jedhanii dubbatan. Naannoo lafa sanii san seenaa faa jedhanii yaamanii jedhan. Siinaa faa jedhanii siiniinaas ni jedhanii ni jedhan. Rabbiin duuba gaara gartee xuuri siinaa saniin kakadhee je. وهذا البلد الأمين خنو بيا نجايا باتو تاتتنا عن خخدة بيا نجايا تاتتنا عن خخدة سني مكة. مكة ربي سبحانه وتعالى يا إي أدى أدارة نمني خيسو والقلورة والتكيسورة ربي نتيزة. ربي أولم يروا أن جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم جي ربي دبت. سهين أرجاني جوري مكة خوني خنبيت أمنو ددنيف أمني عربا قوستي أدى أدى تقول إساني قبضت أكنا والفتني والقلني والفتني إسان كان تنهون دراهو نجيان إسان باسي سببا كعبا إسان كيس يرتو تناف نمني إسان خبجة ربي مصيبان بوسي يعني تلالني جي ربي سبحانه وتعالى. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون يا ربي سبحانه وتعالى. تناف ربينغا بيا مكة تنا خيساو كعبا ولا تنمني قباتو بدي الدور رائفيغا يو على تلي بدي دلغنانو حرما خنا خيست أكمل الرائفيغا جان نمني أصو نما باسا جيسيو أركي حرما خيست انتقو جان خبجا منا خناتيف. تناف ربين إسيدان خخته جان. لقد خلقنا الإنسان وأن ربي رخخته كن وتنجان. لقد خلقنا الإنسان المنما والله أمني جرج ربين في أحسن تقويم الربريدو دريرين ساخيست في أحسن الربريدو تقويم دابتا خيستي إسا أمني dhaabbata bareedaa keessatti isa uumne. Rabbiin addunyaa tana hunda keessa waan uume akka adda addaatti uume. Rabbiin suuraa Nuur keessa dubbatee maal jee? Wallaahu khalaqa kulla daabbatin mimmaa faminhum man yamshii calaa baxnih ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. أكنج ربين ولا فر يا آتنا هنداه نؤمه بشان الرا وهنداه إسان الرا وان قرا إسير الديما جرجي أكا جويفا كجيبو لا أكا جويفا وكليفا وان قرا لفر شرقا. ومنهم من يمشي على رجلين وان ميل لمر الديما جرا أكا لكوفا akka ilma namaa faa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala miila lama qofa godheef. ومنهم إسان irraa man yamshii waan deemuu jira alaa arbac miila afuriin akka loonii faa re'ee faa gaala faa beeladaalee adda addaa tan. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala tana keessa kabareechee luka lamaan fuula isaa fuuldura deebisee diriirsee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala uume ilma namaa kana jedhan. Ilma namaa kana Rabbiin diriirsee uume, dhaabbii bareechee uume, walqixxeessee uume, gurraas bakka isaan malu akka isaan malu Rabbiin godheef. Gurri beeladaatii fi gurri namaa wal dhaba. Gurri re'ee, gurri gaalaa, gurri harree, gurri lukkuu, gurri bineensa adda addaa hundinuu wal dhaba. Fuulli isaanii, mormi isaanii, hidhiin, funyaan, ijji, addi hundaahu kanarraa Rabbiin bareechee akka ajaa'ibaatti. Diriirsee uume ilma namaa kana. Rabbiin walaqad karramnaa banii Aadama jedhe. Rabbiin ilma namaa ni uume, beekaa godhee, dandayaa godhee, fedhaa godhee, ka waa fedhu, ka waa yaadu, ka waa tilmaamu godhee, ka afaaniin dubbatu, ka gurraan dhagahu, ka ol deemee gad deemu, ka waan godhu beeku, waan isa miidhaa waan isa miine ka beeku, sammuu ajaa'ibaa Rabbiin kenneef subhaanahu wa ta'aala. Duuba gaa ilma namaa kana akkanatti uumnee jedhe Rabbiin, tanarra kakate Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba eega kanatti uumee Rabbiin ilma namaa kana uumaa ajaa'ibaa, uumaa addaa godhee uume. Kitaaba tokko jira, Al-Cibar wal-Ictibaar jedhama. Kitaabni suni Jaaxidii fi kitaabni suni waan ilma namaa kana Rabbiin uume, ajaa'iba ilma namaa, akkatti namni sammuu yaadu, waan silaa Rabbiin ajaa'iba ilma namaa kana keessatti uume achi keessatti dubbate. Inni suni namni Rabbi laaffiseef mujallada 2. Thumma radadnaahu, eegasii ilma namaa kana Rabbiin ni deebiifna je. Umrii dheereysee gaa Rabbiin asfala saafiliin, irra jalee umriitti isa deebifnaa je, irra jalee umrii isaatti isa deebifna je. Ilmi namaa kun xiqqeenyarraa laafaa haala ta'een, wallaalaa haala ta'een guddatee, baree, nama tahee, horee, Rabbi ol ta'e gabbaree, qaalii isaa godhee oggaa guddateesi, ilmi namaa kun dulloomee, dulloomee, dulloomee dheeratee, duuba hamma gartee dulluma tana keessa kutee akka ijoollee if wallaalu Rabbiin godha jedhan. Bakka tanatti ummanni gariin Rabbiin ilma namaa kana hundaa'u akkasumatti umrii ka Rabbi dheereysee ka if wallaalu jira, ka deemee waan ju'uu fi waan godhuu fi waan dalaguu hin beeyne akkana godha. Rabbiin kun tokkichummaa isaarra nama qajeelcha, dandeettii isaarra nama qajeelcha. Nama kana laafaa godhee uumee, guddisee, beekaa isa godhee, carraaqqataa isa godhee, eegasii ilma namaa kana xiqqoo xiqqoon, xiqqoo xiqqoon akka ijoollee daa'imaa deebisa Rabbiin qaxoofee. Akkana jedhan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Takkaahuu jedhan thumma radadnaahu asfala saafiliiniin, ummata kaafiraa kana ka Rabbittiin amanin addunyaa tana Rabbiin bareechee bareechee kana uume ilma namaa kana hundaa'u ka qaalii isaa dide asfala saafiliini deebifnaa jedhani. Jarri asfala saafiliini deebi'u kuni ummata kaafiraati jedhan. Ummata ulamaa'ii faa keessaahuu nama ibaadaa Rabbii qabu yoo hangam fedhellee dulloome Rabbiin ifi wallaalchisu jedhan. Ibnu Baaz, Rabbi rahmata isaanii haa godhu, Albaanilleen akkasumatti, umriin isaanii toora 91 molamaa gana gayan. Osoo waan namni gaafatu tilifoonaan gaafatanii takka takkatti mas'alaa jajjabduu, mas'alaa akka miiraasaa, dhaalmee keessatti waan akka herregaan akka ajaa'ibaatti xiinxaluu barbaadu, gaafiilee adda addaa tana nama dhibdu tana deebisaa turan, fatwaa godhaa turan. Duuba kun egaa Rabbiin warra isatti amanee dhugoomsee karaa isaa qabate Rabbiin aqliillee akkasuma tiisaaf jedhan, aqliillee ni tiisaafi, dandeeytiilee ni kannaafi jedhan. طيب، إلا الذين آمنوا، warra Rabbitti amane malee je, warra Rabbitti amane malee asfala saafiliina deebifnaa je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warri Rabbitti amanee toltuu dalagee ibaadaa Rabbiirra ture asfala saafiliin san if wallaalee, ibaadaa Rabbiitis lakkisee, akka beeyladaatti ifirra fincaanee ka olii gad deemu kana hin godhuu jedha namni gariin. Namni gariin ammoo illa alladhiina aamanu, warra Rabbitti amane Rabbiin akkas hin godhuu jedhan. Asfala saafileetiin deebisu, osuma inni if beekuuti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa umrii isaanii fudhataa jedhan, osuma isaan darajaa san hin geenye. Ka qaalii isaa didee asfala saafiliin geessa malee kaan achi hin geessu jedhan. Gariin lakki, hundaahuu Rabbiin umrii dheereyseetuma keeysaa warra isatti amanee toltuu dalage umrii dheeratus if wallaalchisu, jalee umriitti hin deebisu. Ifin wallaalchisu jara kaafiraa san maleedha jedhanii gariin akkana fassaran. Illa alladhiina aamanuu, warra Rabbitti amanee, وعملوا الصالحات, warra toltuu dalage malee je. فلهم, ammoo isaaniif, أجر, mindaa, غير ممنون, irraa citaa hin tahini isaaniif tahee je. Warri gartee eega Rabbiin uumee diin kana kanneefi diinsaa kana qabatanii akkasitti deemanii umriillee Rabbiin dheereyse, isaaniif addunyatti illee akkasumatti haala gaariin jiraatanii sawaaba hin cinne dheeraatu isaaniif tahe, khazalaalamtu isaaniif tahe jedhan akhiratti. طيب، takkaahuu لقد خلقنا الإنسان, ilma namaa ni uumne, في أحسن تقويم, dhaabbata bareedaa keeysatti, irra bareedaa dhaabbataa keeysatti isa uumne, isa tolchine. ثم رددناه, eegas ilma namaa kana Rabbi kafre kana ni deebifna, أسفل سافلين, irra jalee warra jahannam goonee jahannam keessatti irra jaletti isaan gubnaa je. Qaalii Rabbii dide, nama kana tolchinee uumnee Rabbi shakkaruu dide, qaalii Rabbii godhuu dide, guyyaa boru أسفل سافلين deebifnaa jedhan warra kaafira. أسفل سافلين jechuun jahannamirraa darajaa jalaa keessatti tahaa jedhan. إلا الذين آمنوا, warra Rabbitti amanee, وعملوا الصالحات, toltuu dalage immoo, Rabbiin dhaabbata isaanii bareechee uumee ambiyaa Rabbii jala yaa'anii qaalii Rabbii godhanii toltuu dalagan kun ammoo أسفل سافلين hin seenanii. فلهم, isaaniif, أجر غير ممنون, mindaa isaanirraa muramaan tahiniitu isaaniif tahe. Sun jannata keeysatti jarri kun waaroodha, zalaalam jannata keessa qananiyoodha jee Rabbiin dubbatee jira. Tanaaf yaa ilma namaa, yaa nama Rabbiin diriirsee bareechee aqlii kanneefi isa uume, qaalii isaa yoo goote jannata keessa seentee qananiitta, yoo qaalii isaa didde immoo أسفل سافلين, jahannam keessa seentaa jechuudha jedhan. طيب. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك. أما ربين خطابه كافراف قد جان، فما يكذبك, sa maaltu akkanatti si kijibsiisa, بعد, eega daliila sii himnee, dhabamarraa si argamsiifnee, qaama sii bareechinee, aqlii sii kanninee, nabiyyii sii erginee, kitaaba buufame kanallee si barsiifneen boodatti بالدين, diin Rabbii kana maaltu kijibsiisaa si godhe? Maaliif Nabi Muhammadi kafartan? Maaliif nabiyyummaa isaa, ergamaa Rabbii ta'uusaa maa kijibsiiftan? Maa qabachuu diddan waan inni isinittiin dhufe jechuudha? Maaltu kijibsiisaa si godhe yaa ilma namaa? بعد, eega Rabbiin gartee dhabamarraa si argamsiisee bareechisee si uume, maaliif akkana kijibdan? Qaalii isaa maan goone? Nabiyyiin maraataa miti, nama sihirii godhuu miti, nama waan manguddooleen seenaalee sheekoolee ummanni manguddoo isaan duraa odeessitoota haa odeessu hin taane, Rabbii biraa Qur'aanaan isin dhufe. Diin Rabbii maa kijibsiitan, maa kijibsiiftan jechuudha. أليس الله, sa Rabbiin hin taane, بأحكم الحاكمين, irra murteeysaa warra waa murteeysuu hin taane? Takkaahuu بأحكم, Rabbiin irra tolchaa warra waa tolchuu hin taane? Ka waan uumu akkaan tolchu, waan uumu bareechee. Huuba tokko kan qabne, waan eybii takkallee hin qabne bareechee akkanatti ka isin uume, waa hundaa'u dandeeytii isiitii fi akkaataa isiitiin kana uume kun, Rabbiin ol ta'e kun irra bareechaa warra waa tolchuu hin taane tahee jira jechuudha. Tahee jira jechuudha. Balaa jechuun as jira. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa tahee jira. Ibn Abbaas irraa akka dhufetti, hoggaa suuraa tana qara'ee, "Alaysa Allaahu bi'ahkamil haakimiin" hoggaa je'ee qara'ee, "Subhaanaka Allaahumma fabalaa" jedhan. Yaa Rabbii keenya qulqullooytee, ee dhugaadhaa, irra murteessaa waa murteessu, ka uumaa hundarra waa bareechu, yaa Rabbii kiyya sihi je'eeti akkasitti duuba "Subhaanaka Allaahumma balaa" ja'aa jedhan. Darsiin teenya taarraa insha Allah asirra dhaabbattee, Rabbiin warra waan dhagee kanaan fayyadamu Rabbi nu haa godhu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا أستاذ. Warri gaafii qabdan quba baasa. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. آيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Darsii dabrii keessa Ustaaz Abija maqaan isaa eenyudha? Maaljettan? Maqaan Abii Jahal eenyudha jedha Ustaaz? Ee, maqaan Abu Jahl Hishaam bin Amr jedhaniin. Abu Jahl maqaa isaa Hishaam bin Amr jedhaniini. Inni Qurashidha, inni gartee warra Qurashii irraa. أيوة، جزاك الله خيرا. محمد. بارك الله فيكم. لا تكاو عمرو بن هشام jedhaniin. هشام جee عمرو بن هشام عكسين godhani, maqaan isaa عمرو بن هشام ابن المغيرة المخزومي jedhaniin. Qurashi jedhaniini. Inni gurguddaa ummata gartee Qurayshii irraa tokko jechuudha, warra ummata hayyoota gurguddaa achi keessaa tokko. Laakiin haa ta'u, namni kana hayyuun jedhamu sala akka kabiitti qabdu guddaan aqilli isaa Rabbi jallise malee. عمرو بن هشام ابن المغيرة المخزومي jedhaniin. آية. أيوة أستاذ، جزاكم الله خيرا. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ Waatu murtii kana fudhachuu dide moo akkam? Egaa namni Rabbiin keenya waa hedduu murteessa. Rabbiin keenya nu uumeeti, eega nu uume waa hedduu duniyaa kana keessatti uumee, waan tanatti hin dhiyaatinaa, waan tana akkanan godhinaa, akkanan ta'inaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa hedduu murteessee, murtii hedduu lafa kaa'e. Duuba murtii tana namni gartee gaa murtii Rabbii kana fudhachuu dideetuma ta'a. Namni keessa kafrees waan Rabbiin irra murteesse kana dideetuma ta'a. Amma bi'ahkami jechuun lugaa Arabaa kana keessatti hakama jechuun kun waa hedduu dubbatamaa. Hakama jechuun murteessees ni ta'a. Takkaahuu waan takka dallagee ni taha. Ajajees ni taha. Asitti ammoo Rabbiin uumaa isaarraa waan haasa'u tureef, alaysa Allahu isa Rabbiin taane bi'ahkami alhaakimiin, irra tolchaa kawaa hedduu uumurraa hin taane, takkaahuu atqanul haakimiin jechuudha. Hawaan uumu keessatti akkaan tolchu, akkaan bareechu hin taane Rabbiin jechuudha. Takkaahuu murtee diintana keessatti Rabbiin irra caalaa warra waa murteessu, nama badii dalage ibiddarra murteessee, hasaltuu dalage jannata seena jee murteessee, hawaa balleesse waa haate harka muraa jee, kanama ajjeese ajjeesaa jee, Rabbiin diin keenya kana keessatti waa hedduu murteesse, waa hedduu qabatanii caammiidha. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيك. Akkuma munaasabaatiin fasara, wallahu a'lam. Namni ummata nama jettanii barreeffatan maqaa keessanitti deebi'aa jalqaba. Muhammaddiin Siraaj ibn Siraaj. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ، جزاكم الله خيرا. Maayikiin kee cufatee? Nama irra dawwale ta'a ustaaz. ثم رددناه dhiifama. ثم رددناه أسفل سافلين san naan galee. ثم رددناه eegasii ilma namaa kan inni deebifna asfala saafiliin irra jalee umrii isaatti isa deebifna. Jechuun eegaa ijoollummaa irraa if baree guddatee dhiira tahee jabaa tahee beekaa tahee umrii keessa dheeratee ka if hin beekne ka waan dubbatu ofii waan jiru saddaan hin beekne isa goonee isa deebifna. Tafsiirri tokko kana. Tafsiirri tokko summa radadnaahu asfala saafiliinaan kaafira guyyaa boru ka qaalii rabbii didee ni'maa rabbiin akkanatti isa uumee fi ni'maa rabbiin qananiisee kana ka didee diin isaa fudhachuu didee jahannamirraa jalatti goona warri jees ni jira. Ammaa sitti gaanutti asfala saafiliin irra jalee umriitti isa deebifna jee rabbiin akkasuma fassara. Ayyo jazakumullah khair. Rabbi isin irraa jala galatoomaa. Ayyee Bakri Imaam. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية جزء. كلا لكي حرفي لولينساتي لكي لئن لم ينتهي والله إني رورجمو بات أبو جهل كن نبي خنيا لولورا رورجمو بات نبي خنيا مسجد الحرام كان برتين صلاتين جئين نبي خنيا لولورا يرورجمو بات لنصفعا والله إسانك أبنا لنصفعا والله نك أبنا بالناصية سمو إساتك أبنا سمو أبنا ناصيان سمو دا sammuu irraa illee fuulduree sana rifeensa adda duraa tanaan arabni naasiyaa ja'an rifeensa laal hanga tuuttoo adda gubbaa sana. Rabbi maal jee suuraa biraa keessatti naasiyaa dubbatee jira rabbi suuraa biraa keessattis. Alaa kulli haal lanasfa'an ni qabna jee binnaasiya sammuu isaa naasiyatiin sammuu kaadhibatin kijibduu taate. خاطئة دوغورتو تتاتي خرا ربي را جلتو ميتو تتاتي تنا نيك أبنا جي ربي كأمني جهنم دربنا جي ونما تهديد ربي سوري آية دولي أحمد مقدر فتح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وطور سينين ما يتنشط أستاذ. وطور سينين غارة طور سينين خدي غارة تكو جرا طور سينا يعني أكمل نتم بيتنيتي غارة صوف عمر غارة ملتا غارة أكنا يعني مكا غارة تباسني مكان غارة هندي مكا كبا غارة كنا يعني حالة سنتم شام تنخيستي غارة تكو جرا بيا فلسطين تنخيستي غارة ربين موسى خيست دبته خربين فلما قضى موسى الأجل وسار بآله آنس بجانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا خجي غارخنا طور جانين طور سيناس جانيني طور ثم جانين ما غارات غارخهم فلسطين كيس جرا وطور سينين غارة طور سينا خنان كخد جتشورا دبين كيسي. فما يكذبك بعد بالدين والتاني. فما يكذبك maaltu kijibsiisaa si godha yaa ilma namaa bacdu eega haqa beeytee halaalii haraama dabartee rabbii oltee ibaadaa haqa godhate ta'uu eega beeyte nabiyyii si ergee kitaaba si buuse biddiin diin rabbii kana maaltu kana kijibsiisaa si godhe maaliif diin rabbiitti hin dallayne maaliif diin rabbii lakkiftanii irraa moggaa deemtan jechu. Hayyee galatoomaa jazaakumullah. زيد بن الحارث. زيد بن حارث نجيزه. هي سعدان وردين. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هي إيفا ما. Aayata lammaffaa وهذا بلد الأمين عبارة وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين بيا نجايا باتو تنانخد وهذا البلد الأمين وهذا البلد بيتنا أنخد الأمين تنجايا باتو تاتي بيا نمني خيسا نجايا أركتو نمني خيسا ولنفني تبلا في الركوبة تدعون درا نجايا بات إسين سم مكة بانا مكة أنخت ربين بيوم مكة تنان قوتمتو خاته وان إسين تنقرتي كعبان كيسا يرتوف وان خبجمتو وان تاتي ربي خاتين وهذا البلد الأمين بيا نجايا باتو تاتي تنان خخد بيا خبجمتو تاتي تنان خخد. أي في أحسن تقويم. في أحسن تقويم dhaabbata diriiraa keessatti uumne takka irra bareedaa dhaabbataa keessatti. Afaan Arabaa kun hoggaa takka takkaan tartiibaan durarraa fassaran bakka garitti afaan keenyaa walitti hin garu. Amma fi jechuun keessa jechuudha. Ahsani jechuun irra bareedaa jechuudha. Taqwiimiin diriiraa jechuudha. Akkana jechuun irra diriiraa dhaabbataa keessatti isa uumne. Akka loonii gad hin deebifne. Akka re'eetti takka akka bineensa adda addaatti mataa fi qaama isaa kana lafa gad hin gombifne diriirsineetuma lookoo bareedaa godhee ilma namaa kana uumne jechuudha keessa dubbiidha. Jazaakumullahu khairan. Baarakallahu fikum. Hayyee Zayd hin deebine. Hayyee Ustaaz baarakallahu fikum jazaakumullahu khairan rabbi isin irraa jaallatu nagaa walitti nu haa deebisu. أستاذ تسيدة. يا؟ أنا تسيدة قرأتي لمو أما يكاسات. ما جتن نجين. أما سجنت ماني أديسين سينين جد. أما شفني الرابن أنتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bagana gaan dhuftan Ustaaz. Yaa jechuu isiiti. Bagana gaan eeggan. Sagantaa waan itti fufu inuma hordofu ilaali jennaan. Haa xumura irratti siif himan yookiin sagantaa akkaataa kamitti galmoota waan jiruuf sagantaa waan jiru. Ishee. Yeah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhiifama lakkoofsa duraa na jalaa gubateennaan liinkii waan na bira jiruuf immoo maqaan isa achi jira. Isumaan seene anis dhiyoon as seene. Ayyee dhumarratti nu dubbisi ayyee amma darsii qabna. Dhumarratti yeroo isaan xumuranii kan dubarra dubbadhu. Okay. Maikii namarraa qaba. Turkiin fi yaalaa afaan irraan tana mee kaan hin naaseenee jira. Namni tokko kutaa balbaasame.